majlisni keenya waan haaraa takka qabatee dhufee jira. Namoota as jiranii fi kan fagoo jiraniifis kan majlisa kana jiranii fi kan majlisoota biraa jiran. Kuma kana nama galee mana jirullee maan taane chaalenjii haaraa tokko eegallee jira. Chaalenjiin kunis waan akkamii dhuguma ati kitaaba buusuu kee, buluuqa buusuu kee, riyaada buusuu kee, tajriida kee buusuu kee akkanuma buuste moo dhuguma haqiiqatti sirraa ka'ee sii galee kitaaba san buufti. Aqiidaa barachuun kee dhuguma moo akkanuma buuste. Kitaaba buuste moo sii galee buuste. Yeroo sirra dhumee moo waggaa sii dabarse moo baratteeti kitaaba sanirraa haalit dabarte kajoo kitaabota hundaafuu gaafii jahatam nama aqiidaan qareejuuf kitaaba sanirraa kitaaba aqiidaarraa gaafii jahatam tafsiira nama qareejuuf gaafii tafsiirarraa jechuudha gaafii jahatam tajriidarraa tafsiirarraa buluuqarraa hanga usulaatti kitaabota hundarraa gaafii jahatam keessee jira. Gaafii tana namoota daqiiqaa murtaawaa ta'e keessatti linkii gama googiliin majlisni yeroo ammaan tana linkii mataa isaa qaba. Linkii mataa isaa sanirratti namni hundinuu galmootanii eega galmootan booda yoo rabbi fedhe inshaallah rajaba keessa jechuu baatee rajaba guyyaa 10 jechuudha. Rajaba 10 hanga 15tti formaanni kennama. Kaas jirus kafagoo jirus ati gaa buluuqa qareetiin jira itti madaaluudhaaf gaafii jahatama san deebisuu qabdi. Riyaada qareedhaaf tafsiira qareef gaafii jahataman san deebisuu qabdi. Fatanaan akkuma jirutti duraanis ta'e amma garuu wanni haarayni nuti finne onlaayina diijitaala godhuudha isii qaba. Fakkeenyaaf namni yoo bakka biraa jiraate biyya keessaa jiraatu biyya alaa haa jiraatu qaroo isaa san katabachuu qofaan osoo hin taane buusuu qofaan osoo hin taane iffatanii ifii isaatiif argachuu qabaa beekuu qabaa kajuuratti kitaabota hundarraa gaafiilee jahatam qopheessinee jira jechuudha. Gaafii tana keessa filannoo jira, daashii guutee jira, hiikaa itti jira. Ati buluuqa qaroo kee kitaabni sirraa ka'uu kee ifumaafuu bira teessee if madaaluu dandeessaa jechuudha. Akka kitaaba biraa laaltee kitaaba irraan deebisine daqiiqaan gaafii takkaaf kenname murtaawaadha. Gaafii takkaaf daqiiqaan hangi kenname murtaawaadha. Achi gubbaa jira irra barraa'aa jechuudha. Kanaaf weebsaayitii gama feesbuukaatiin gallakkifamtu. Akkuma kana karaa telegiraama majlisa daarul hikmaatiin akkuma kana karaa waasaappiitiin gallakkifamtu seentee amma ni galmoota. Ogaa galmoota booda bakka takkatti kitaaba kanarraa hin fatanamuu fadheettes cimina kee filaaltee yoonii fi qabxiin ta'e xiqqeessinee qabxiin ta'e 50 ol yoo dabarte inshaallah sartifikeeta dhuguma beekumsa irratti hundaa'e gaafii deebisuu irratti hundaa'e cimina kee irratti hundaa'e qabxii teetii wajjin gama fagoo jiru fagoo irratti onlaayina irraa ni kenninaaf inshaallah kan dhihoo jirus naannoo kana jiruttis dhufee fudhachuu danda'a jechuudha. Warri naannoo kanatti dhiyaatu asumaa fudhata. Warri immoo asitti hin dhiyaanne fagoo jirullee kallattummaan wanta onlaayina irraan fudhata jechuudha. Kanaaf kitaabota hundaa'uu qooddaa. Ji'a kana keessa namni hundinuu kitaaba silaa irraa qoromuu barbaadan shaashaa godhaa irra deebi'aa luqaa fi istilaa isaatis bara qoodhaa irraa. Gizeen kitaaba kana qoodda yoo rabbi inshaallah gizeen guyyaan fatanaa geesse beesinis ni kannama linkiin mataatti nama hundaafuu ergamti. Linkii san seentaniituma ajajoota isin jettuun deebisaatti kennitanii jechuudha. Eegas booda abalu quraana kana kitaaba kana qaree hatta warri tajwiidaalleen achuma irratti fatanama. Warri qurraatilleen nama hundaafuu bifa qabxii isaatiin sartifikeeta kenninaaf jennee karoorfannee jira. Inshaallah warri fagoo jirtus namni fakkeenyaaf majlisni inni itti qaroo jiru amma dura diijitaalatti ol hin jijjiiramin yookiin sartifikeeta kennutti hin jiru yookiin haa sartifikeeta kennu hatanaa kan kennine akkanuma sartifikeeta kennu jirus sartifikeeta keessan qabxii teetiin jechuudha. Qabxii teetiin akka argattuuf linkii feesbuuka keenyaan gallakkifamtu kuma kana lakkoofsa gama tiktoka gama jalaatti barraa'u lakkoofsa kanarratti gaafatte
kitaaba kanarraa qara'u jira kitaaba kanarraa akkam bare iflaalu fadha akkam bare gaafii jaatam deebisuudhaan iflaala kanaafuu nagalmeessaa itti galmootee fiteetifillee linkii seelatti ergaa ni galmooti ogaa galmootee booda ammoo akkasi fatanaa deebistee cimina kee firrabbeeti arroo inni rakkoon jiru biyya teenya keessatti abolo kitaaba meeqa buusa gisee jaan iyoonni faatee gaafatte kitaaba kiyyarraa malee hin beeku jaa faayirraa sin qaraayisa yeroo hedduu kana mudataa jechuun nam tokko jechuudha ijoon dallee osoo hin ta'in kanaafuu kitaaba qaraateet naawii isaa taatu ilaa hanga alfiyaatti qormaata irraa dhiyeessina kitaaba qaraatee san qabxii teetii wajjin beeytee an kitaaba kana narraa ka'ee jira kunuu gaafii jaatamnaa dhiyeessaniitiin akkana deebisee jira akka qoma dhawattee kitaaba kana bareetiin jire jettu bakkuma jirtu teessee bilbiluma harkaa qabduun fayyadamtee fatanaan iccitii isii eeggamaadha saraa tanaa akka gaafa telegiraamaa sanillee miti abbicha fataname isuma qofaatu arga eegas wada ustaazuma isaatu arga baratuma nauma daarikteeruma fatanaa saniitu arga malee walirraa dalaguulleen hin jirtu jechuudha nama hundaafuu gaafii wal keessa laaqaadha daqiiqaa murtaawaadha yoo nama hanga agarsiisetti daqiiqaa sirra dhumaa jechuudha kanaafuu bifa dijitaalaatiin jechuudha akka ammayyaa hariifatti hukka za'aat akka keessatti yeroo takka keessa fatanaan nama hundaaf warra asii barachuu jiruufis warra qaba qilleensaatiin jiru warra biyya keessaa warra biyya alaati hundaafuu barnoota kana jechuudha durutti akkaataa fatanaa itti gaggeeffamtu viidiyoo gabaabaa guyyaa sanii waraabama viidiyoo salaaltee eegas booda irraa fatanamtaa bakkuma jirtutti biloonni narraa ka'e riyaanni narraa ka'e walirra narraa ka'e fiqiin narraa kaate kaajuu akkasii fatanamtanii akka laaltaniif ammarraa galmee eegalle linkii olii jiru kanarratti galmaawa eega linkii irra galmooytan booda kitaaba silaa irraa fatanamuu deemtan san qooddaa warri majlisa keessa jirus qooddaa warri alaa jirus qooddaa kitaaba kana irraa hin fatanamuu deemaa ja'aati beekaadha eega akkasi qoodtan booda iflaalaadha cimina keessan akkasi filaaltanii ani kun jabaachuutti hin jira namni 50 ol fide ani cimaatiin deemu jira biyyoo qaba namni خاطرت شنتمي قفدي يعني خني واجبات تنجرو خجو أكسي فلالو قبضني سنجا فرسنتاداني شنتمي قدت يو جراتن كتاب سيردي بوك قبضل كتابه في تيت ومادة جلدي مسونتاني هيك ويتشوم فتنا قوتو ديبي السودان يخي ولك كأول ديبي السودان يوري فرتي هرماتي كمته أك خالي كتاب خالي كله دبرو دنديسا أنا بتعلنجي خنا اتقبا أجر أجيب أجر تأخذنيتي كتاب قودا وجب خدام بدي ربي إن شاء الله فتناني قلمتي كتكوت هداني إيجاس بودا ورجعتي فتنان جزيد لقمتي أمتتي ويا مرة كهدا بك مجرتني سرتفكيت في سنفلتن خانس أسلفتني فلتن أكسر البرنا كبتي وجنمني حكسها أرجتو مجلس به دافني وركان أرجتو مجلس خلق كريدا وركان أرجتو كبتي إشارة دابني فيك إيدانيس نحوي دانيس وان سلا أسكر أموهم داو قبتي لان كننا إن شاء الله تبقى قدان سنجا بعد ولي بشير بدا ولي في اللي قدر